facaafame narraatti ijaa godhatoo laphee dhugaa naafume lubbuun koo si haa bartoo sanyiin kee facaafame narraatti ijaa godhatoo laphee dhugaa naafume lubbuun koo si haa bartoo. Barsiisaan sin hubanneef baay'een akka godimoos waan barbaadeen si waama meerree namni akka Phexros waaqeffannaa seeraati bareedeera irri keenya hafuuraan garuu hin jirru wayyoo yaa galma keenya sanyiin kee facaafame narraatti ijaa godhatoo laphee dhugaa naafume lubbuun koo si haa bartoo. Dhagaarra kan jabaate lapheen ormaa faalagaa sanyiin kee facaafamus yagguus biqilee gogaa qabaachuuf dhabuun irraa kan boon ishee dhabsiisee guyyaatti deebitee dhuftu bitaa kee dhaabbachiise sanyiin kee facaafame narraatti ijaa godhatoo laphee dhugaa naafume lubbuun koo si haa bartoo. Jireenyaaf kan natti himtee sinbirri funaannattee anoo firii isaan qabu lubbuu koo biddaaf taatee dhagaahuu qofaa miti guutuu dubbii jecha kee taa'ee akkan jiraadhu naaf ergi ayyaana kee sanyiin kee facaafame narraatti ijaa godhatoo laphee dhugaa naafume lubbuun koo si haa bartoo. Firiin irraa dhaabame kan baala duwwaa kuusee harbuu gogeen yaadadha kan dirqama isaa dhiisee iji koon arguu taana maaltu jajachisiisa ergamoota ifa arguu lubbuun na hawwisiisa sanyiin kee facaafame narraatti ijaa godhatoo laphee dhugaa naafume lubbuun koo si haa bartoo sanyiin kee facaafame narraatti ijaa godhatoo laphee dhugaa naafume lubbuun koo si haa bartoo.